So, video kini hatta kesatimu wa e teksti ilal lagi na. Jadi meli fayramne kamitin teksti berisna kanya lu golfan ilal lagi cura. So, jadi meli fayramne teksti berisuraf marut gara gara fayramne cura. Sedur segeru warna ni seritim warwaru cura. Programming language gara gara rata cura. Warga ni tu te yero waru gurdan erari sini fira cura. HTML keessatti garuu waan akkasii hin jiru jechuudha. Yookaan error hin fidachuu osoo hin taane akka waraqaan diimaa ibsee maal fide ibsee sinii fide osoo hin taane just erroridha kan jennu. Fakkeenyaaf amma elementi malee bakka kanatti waan barbaanne barreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf beekii jedheen seef gochuu danda'a jechuudha. Akka argatan fidaa jira jechuudha. Asitti elementiin ani kaa'ee hin jiru garuummoo teekistii naaf fidaa jira jechuudha. Kanaaf waan ani isin jechuu barbaade maalidha? HTML error keessan tolerate sinii fidaa jechuudha. Akka warkaanii irarii isinitti hin agarsiisu. Yes, yoo irarii qabaatan illee fakkeenyaaf amma boodii kan jedhu irraati. So mallattoo irra guddaa kan irraa balleesse. Just tolerate kanaaf godhe irraa jechuudha akka argatanii. So HTML yeroo baay'ee irarii keessan tolerate isiniif godha jechuudha. Kanaaf erga kana isinitti hin himee amma kallattiiman gara barumsa keenya irratti dabarra jechuudha. So HTML keessatti teekistiiwwan bifa garaa garaadhaan barreessuu dandeenya jechuudha. Inni tokkoffaa maalidha jechuudha? Paaragiraafiidha jechuudha. Yeroo kamiyyuu yeroo paaragiraafii barreessinu P kan jettu kana fayyadamna jechuudha. Elementii P jettu kana jechuudha. Jalqaba taagiin akkamittiin akka ta'e dura isinitti hin jechuudha. Ishee kan argaa jirtu kun opening taagiidha. Closing taagiidha. So elementii P kan argaa akkas godhannee booddee gidduufaatti barreeffanna jechuudha. Wanta nuti keessatti barreessinu. Biraawzarii keenya irratti bifa kanaan nuuf mul'ata jechuudha. So bakka kanatti fakkeenyaaf so akka argatan wantoonni paaragiraafii keessatti barreessaa jirru bifa kanaan nuuf mul'achaa jira jechuudha. Kanaaf teeksii tokko weebsaayitii keessatti yeroo mul'isu barbaadan elementiin fayyadamtan maalidha? P elementiidha jechuudha. Bifa kanaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. So wanti biraas hin baruu qabdan maalidha? HTML keessatti yookaan P elementii keessatti waan biraa keessatti ispeesii yoo gochuu barbaadan fakkeenyaaf hamma kana ispeesii yoo gootan jechuudha. Kan weebsaayitii keessatti mul'atu ispeesii tokko qofaadha jechuudha. Yookaan immoo ispeesii teekuufaa malee ispeesiin ammasiin ispeesii amma kana gootanii fi ispeesiin achirratti siniif hin mul'atu jechuudha. Inni kan biraan bakka kanatti jechuudha. Kanaaf kun koorsii jedheen laayinii lamaffaa irratti immoo HTML dha kan jedhu osoo gochuun barbaade enter osoo hin godhee bakka kanatti jechuudha. Sana booddee seef godheen osoo rifreshii godhee bakka kanatti garuu kan argatan laayinii tokko irratti qofa mul'achaa jira jechuudha. Kanaaf HTML irratti bifa kanaan laayinii biraatti darbuu dandeenyu jechuudha. Kanaaf akkas gooniif laayinii biraatti nuuf hin dabarsu. So laayinii biraatti dabarsuuf maal goona jechuudha? Bakkuma kanatti koodii kana gidduu keessina jechuudha. BR kan jedhu kana jechuudha. So BR kan jedhu kun maal nuuf godha jechuudha? Bakka kanatti break nuuf godha jechuudha. Yookaan gara laayinii biraatti akka darbu nuuf godha jechuudha. Laayinii haaraa nuuf dabala jechuudha. Kanaaf akka argatan kun koorsiidha. Kun koorsii HTML dha kan jedhu laayinii biraarra jira jechuudha. Kana fayyadamnee laayinii biraa dabaluu dandeenya jechuudha. Akka argatan BR'n kun opening taagii fi closing taagii kan jedhu hin qabdu. Just taagii tokko qofa qabdi. Kontentiis hin qabdu jechuudha. Kanaaf elementoota akkasii kutaa darbe keessatti kan isinitti hin jechuudha. Akka jiran jechuudha. So BR kana fayyadamneetu laayinii biraa dabaluu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan koodiin teekistii agarsiisuuf nu fayyadu maalidha? Heedingidha jechuudha. Heeding jechuun mata duree jechuudha. Fakkeenyaaf yoo weebsaayitii keessa irratti mata duree tokko agarsiisuu barbaadan maal fayyadamtu jechuudha. H1 kan jedhu fayyadamtu jechuudha. So H1 kun maalidha? Mata dureedha jechuudha. So akka agartan kun mata dureedha. Teekistisaa garaagarummaa isaa bakka kanatti ilaaluu dandeessu jechuudha. Inni kun P'dhaan barreeffame, inni kun H1dhaan barreeffame jechuudha. Kanaaf garaagarummaa isaa bakka kanatti ilaaluu dandeessu jechuudha. So yeroo mata duree fayyadamtan kan isin fayyadamtan H1 dha. Kan teekistii normaaliidhaaf immoo kan isin fayyadamtan P elementiidha jechuudha.
bakka kanatti argitan waan kan jettu kun turti waan waa malee hin dhufne jechuudha. Seensa akka shakkuu dandeessan jechuudha. Waan kan jedhu kan dhufe heading element yookaan h element kana si ejjaa fayyadamuu dandeenya jechuudha. Jechuun koo gosa garaagaraa ejjaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf isaas nutti agarsiisaa jechuudha. Okay. So, 4, 5, 6 daballee ilaalla jechuudha. Kun hundumaa H1 dha jechuudha. Waan kana hanga ijaatti deemuu dandeenya jedhee sinitti miira. Garaagarummaa isaanii ilaalaa deemna jechuudha. Fakkeenyaaf kana H2 goonu. So, sinti argamaa yeroo ta'e H1 hanga H6 barreessan jira jechuudha. So, mata dureewwan yookaan heedingii bifa kanaan barreessuu dandeessu jechuudha. Garaagarummaa isaanii asitti ilaaluu dandeessu. H1 baay'ee guddaadha jechuudha. H2 immoo guddaadha garuu H1 gadiidha jechuudha. H3 akkasuma amma H1 gara H6 deemnu yookaan hanga H1 hanga H6 deemnutti saayiziin barreeffama keenyaa bifa kanaan hir'achaa deema jechuudha. So bifa kanaan websaayitii keenya keessatti mata duree galchuu dandeenya jechuudha. Kanas BR jechuu yookaan mata duree keenyaaf bakka lamatti qooduu barbaanne BR jechuu kana bakka kanatti jiru dandeenya jechuudha. Sana booddee akka gargaartan mata dureen keenya bakka lamatti nuuf qoodama jechuudha. Kanaaf elementiiwwan lamaan kana fayyadamtaniitu gara websaayitii keessatti teekistii daawwiluu dandeessu jechuudha. Isatti aanutti immoo akkamittiin teekistoota kana babbareechina kan jedhu wal faana ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo sattaan eegaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo sattaan immoo wal agarrutti nagaan tura. Kanaaf viidiyoo sattaan immoo wal agarrutti nagaan tura.